Maaliif na ariita diina koo abdii kutaadhu? Gooftatu na muude dibataan kana ni baadhu. Dankaraan sibiila guddistee walirraa tuulte. Akkan hin darbiine maaliif karaa tuttuufte? Inni na wajjin jiru guddaadha hunda kan caalu. Otuma qabdee Gooftatu na muude dibataan kana ni baadhu. Dankaraan sibiila guddistee walirraa tuulte. Akkan hin darbiine maaliif karaa tuttuufte? Inni na wajjin jiru guddaadha hunda kan caalu. Otuma qabdee yoo eebbitoo si harkan taa'u. Si harkan taa'u. Si harkan taa'u. Si harkan taa'u. Yeroo dhabi malee. Si harkan taa'u. Si harkan taa'u. Si harkan taa'u yeroo dhabi malee. Inni yeroo ndaalolatti beeku Yesuus goota. Naalloluu dhuftee gaafa hundumaa isatti buuta. Isatti buuteen kufta malee lafaan hin dhooftu. Otoo sitti hafee wayya maaloo amma dhamaatu. Isatti buuteen kufta malee lafaan hin dhooftu. Otoo sitti hafee wayya maaloo amma dhamaatu. Innama hindiina koo, innama hindiina koo, hin fudhatu booju koo. Innama hindiina koo, innama hindiina koo, hin fudhatu booju koo. Na gufachiisuuf innati yaadde kuni maali? Harki Waaqayyoo na qabeera karaa hundumaani. Yesuus wajjiniin walii galeen hojii gadiiga. Isa jalaan baatu Waaqayyoo hundumaa beeka. Yesuus wajjiniin walii galeen hojii gadiiga. Isa jalaan baatu Waaqayyoo hundumaa beeka. Waaqayyoon beeka hundumaa. Waaqayyoon beeka hundumaa. Har'a guyyaan kee dhumaa. Waaqayyoon beeka hundumaa. Waaqayyoon beeka hundumaa. Har'a guyyaan kee dhumaa. Inni na baatee na fide waaqni koo jabaadha. Yaada isaan jijjiiru gonkumaa amanamaadha. Kiyyoo kee diriirsite yeroo mara na eegda. Leenjichi Yihuudaa sitti dhufee moo'atamteetta. Kiyyoo kee diriirsite yeroo mara na eegda. Leenjichi Yihuudaa sitti dhufee moo'atamteetta. Moo'atamteetta ati, moo'atamteetta ati. Biyya gadhiisii badii, badii, badii. Moo'atamteetta ati, moo'atamteetta ati. Biyya gadhiisii badii, badii, badii. Maaliif na ariita diina koo abdii kutaadhu? Gooftatu na muude dibataan kana ni baadhu. Dankaraan sibiila guddistee walirraa tuulte. Akkan hin darbiine maaliif karaa tuttuufte? Inni na wajjin jiru guddaadha hunda kan caalu. Otuma qabdee yoo eebbi